yeroo hambaa empire jira yeroo jennu maal jechuudha? Har'asa har'aa kana hambaa empire Oromoof Oromiyaa goolaa jira yeroo jennu maal jechuu keenya? Jalqabarra hambaaleen empire kuni warra farra hiree ofii murteeffannaa sabaaf sablammii jechuudha. Hambaa empire jira yeroo jennu akkuma tikaaf. Inni jalqabaa maddamarii wanni jedhamu Abiyyi fide kun hambaa empire. Bara Haile Sillaasee bara Minilik bara Dargii keessa kan ture assimilation policy hordof. Bara 1930 namichi Tadilaa Hailee jedhamu Oromoon Amaaratti dammaramu malee biyyi kun hin diigamti jedhe. Oromoon Amaaratti dammaramu malee jedhe bara Tadilaa Haileen. Sana booda imaammata barnootaa imaammata bulchiinsaa Haile Sillaasee ta'eetu Oromoon Amaaratti makamuu qaba. Walitti makamuu qaban jenne bara. Oromoon Amaaratti dabalamuu qaba. Amaara ta'uu qaba. Amaariffa dubbachuu qaba. Han jedhu maddamarii jalqaba kan fide Tadilaa Haileedha. Isa kana Abiyyi afaan biraadhaan waggaa 90 booda maddamar jedhee ka'e Abiyyi. Hiikti isaa inni eenyummaa saba keessan dhaabaatii saba biraa ta'a, Itoophiyaa ta'a, Amaariffa dubbadha waan jedhu kana jalqabee jechuudha. Tokko hambaan empaayeraa eenyummaa sabaa, eenyummaa sabboonummaa kee dhaabii kan siin jedhu hambaa empaayeraa keessa jira jechuudha. Tokko. Kalammeessoo hambaan empaayeraa inni guddaan siyaasa. Siyaasa giddugalummaan cafaqxee bushu. Dimokiraasii dhorku. Beeta mangistii irraa ganda haga gandaatti nama muudu. Kuni hambaa empaayeraa. Namni araa kiiloo taa'u akkamittiin naannolee hunda irratti muudama kenna. Tigraay irratti amma mootummaa intiriimii kan jettu kana akka walii galtee Pretoria sanatti TPLF finneeffata Abiyyi immoo hin muudaa jedhan maqaa sana raggaasisaa. Hambaa impaayiraati beeta mangistii sanaan jiru 4 kiiloo jiru. Biyya Itoophiyaa keessa filannoon dimokiraatawaa gaggeeffamee beekamu hin gaggeeffamus. Yoomiyyuu hin gaggeeffamu biyya Itoophiyaa keessatti. Hin gaggeeffamu. Haga maaliif ilaalcha impaayirummaatu nama biyya sana birookiraasii biyya sanaa keessa namni kamiyyuu poolisii taatee gaafa dhaqxee ramadamtu ilaalcha impaayirummaa qabadhu siin jedhu. Makalaakiyaatti yeroo seensan beeta mangistii tajaajilta siin jedhu. Wanni hojmaanni isuma bara Miniliktu, isuma bara Haile Sillaaseetu, isuma bara Dargiitu, isuma bara Mallastu jira jechuudha. Amma itti caalsise Abiyyi. Itti caalsise. Kanaaf siyaasaanis hambaan impaayirummaa mirga hiree ofii murteeffachuu saboonni silaa hojiirra oolfachuu qaban dhabama gochuudhaaf bilisummaan hin jiru ka bilisummaan uummataa hin jiru. Uummanni bilisa ta'ee nama hin filatu nama hin buusu. Uummanni bilisa miti. Namni dhuunfaanis bilisa miti, sabnis bilisa miti. Hirra shanamta, hinduuta, nama abbaa ta'e sirratti muuda. Mirgan qabu sabni Oromoo. Saboonni kaanis mirgan qaban. 4 kiilootu ajjeesee awwaale. Hambaa impaayiraati kun. Waa'ee dinagdee kaasteetta hambaa impaayiraa. Sirna saamichaa. Uummanni Oromoo waa'ee dinagdee isaa irratti aangoo tokko hin qabu. Maal qabda Oromoo jedhuu ni baru. Maal qaba Oromoon immoo maal gaafii maal qabaa jedha Abiyyi. Oromoo maal gaafata si gaafii sin qabu sin jedha Abiyyi. Dinagdeedhaan warra waa saamuu qofadha. Saamichadha sirni jiru. Hambaa impaayiraa waan ta'eef.
Har'a namni hundi biltsiginnaa deeggarii lafa sii kennu. Biltsiginnaa deeggarii lafa qonnaan bulaa sii kennu. Qonnaan bulaa irraa ari'aniitu sardaa kana qonnaan bulaa buqqisaniitu isa bara yaadi caalaa qonnaan bulaan Oromoo keessattuu Finfinnee godina addaa kana keessa Shaggaran jedhamtu sana immoo magaalaa jedhanii kan isaan uuman akka haaraatti qonnaan bulaa irraa buqqisanii deeggartoota isaanii deeggartoota sirna biltsiginnaa ittiin duroomsuudhaaf magaalaa uumanidha. Magaalaa Shaggar jechuun magaalaa biltsiginnaa jechuudha. Hin balessagda dhaqxee achumatti lafa sii kennaniituma wannooti. Bu'uura hawaasummaa isaanii kan irratti ijaarrataa jiran jechuudha magaalaa Shaggar jedhanii isaanii godina addaa lafa qonnaan bulaa irraa ari'anii isaan hundeessan. Sirna dinagdee saamicha har'a saamuun bar seera qabeessadha Itoophiyaa keessatti har'a. Abiyyi maal jedhaa? Faabrikaa daabboo yoo dhaabdan ho'attan rakkoo hin qabu jedhe dhiyoo. Yaa akkas jedha. Namumti waa'ee Abiyyi Facebook irratti post godhu lafa kaaree 500 5,000 akkatti kennu. Aktiivistoota kana sassaabanii amma isaanii Finfinneetti gashanii lafa isaan hiranii mataa si dhukkubsa lafa qonnaan bulaa Oromoo irraa ari'anii lafa akkasumatti 5,000 kaaree 5,000 10,000 as maccinnaa laakiidha namni akka jirutti. Qabeenya uummataa kana maal siin jechuufi kuni hambaa impaayeraati. Biyya silaa sabni Oromoo hiree ofii murteeffachuu silaa mirga qabaate Oromoon bilisa ta'e hanni kun irratti hin gaggeeffamu jechuudha sila. Kanaaf hambaan impaayeraa biyya sana keessaa bal'aadha. Amma waa'ee makalaakayaa sirriitti kaafteetta. Makalaakayaan beeta mangistii tajaajiluu miti kan inni silaa ijaarame akka heera biyya sanaatti mirga sabaaf sablammii tiksuu fi daangaa tiksuu fi makalaakayaan kan inni ijaaramu. Isaan garuu barcuma Abiyyi Ahmad tiksisiisuudhaaf humnaan qabanii leenjisanii makalaakayaa jedhanii deemu. Har'a makalaakayaan Tigraay waraana. Har'a makalaakayaan Amaara waraana. Har'a makalaakayaan Oromoo waraana. Har'a makalaakayaan nama rashanuudhuma hojiinsa. Mee bakka makalaakayaan Itoophiyaa maqaa gaarii waamamu Itoophiyaa keessaa eessa natti? Makalaakayaan Itoophiyaa keessatti lafa kanatti maqaa gaarii qabaa han jedhu hin jiru. Konsepti yaadrimeensa fooyya'uu hin danda'amu. Makalaakayaan kun meeshaa ittiin nama gidirsan, meeshaa ittiin nama ajjeesan, meeshaa ittiin nama rashanan godhee Abiyyi dhiyeesseera waan ta'eef makalaakayaa fooyyessuun hin ulfaatu. Hin danda'amu malee. Biyya Amaaraa keessatti makalaakayaan deebi'ee makalaakayaa ta'ee jiraata. Biyya Tigraay keessatti makalaakayaan Itoophiyaa deebi'ee makalaakayaa jedhameetu uummata faana jiraata. Biyya Oromiyaa keessatti makalaakayaan uummataatti jedhamee nama rashanu jedhamee irra deebi'amee jiraata. Natti hin fakkaatu. Natti hin fakkaatu. Hin fooyya'u. Waan tokkoon kaasaa asirratti maaliif hambaa impaayeraa waan ta'eef jechuudha. Impaayerummaa isaa gadhiisuu dide makalaakayaan. Ilaalchi impaayerummaa nugusa nagastii tajaajilanii uummata rashanuu keessaa bahuu dadhabu. Makalaakayaan silaa uummatatti hin tokkos nuu jechuu qaba. Hin dhugaasa uummatatti jechuu danda'u qaba makalaakayaan. Lakkiin komaandiidha guyyaa achiin ajajan hin danda'amu. Hin ta'u waan akka kanaan jiru. Boriftaaniifuu hin danda'amu. Seera tokkotu akka addunyaatti wanni tokko jira ittaan amma moral anarchism waan jedhamu tokko jira. Moral anarchism jechuun waan tokko yoo itti amante malee hin gootu. Yoo ittiin amantu yoo ta'e hin godhu jetta. Amma dirqamaan abaluutu na dirqisiisee rashan jechuun dandeessu. In danda'amu.
amma yeroo bara naazii keessa yeroo naaziin holokastii gaggeessu namichi tokko Adolf Hitleriin ajajameetu nama 15,000 ture. Booda qabameetu hin bade. Badee gara Arjentiinaa kana deemee adeemsa keessa bakka inni dhokatee jiru qabame. Mana murtiitti dhiyaate mana murtiitti gaafa dhiyaatu nama 15,000 jedhamee himatama. Maal jedha ani Adolf Hitlertu na ajajee kanaaf arrashanee jedheetu mana murtiitti yaada isaa dhiyeesse. Manni murtii maal jedhaani wanni akka kanaa hin jiru. Namni waan ittiin amanne hin godhu. Dirqameen nama 15,000 anati jettu kun hin danda'amu. Sumatu rashane. Gaafa sana diduu qabda ture. Diddee maaf hin rashanamne ati jedhe manni murtii. Kanaafuu jedheetu manni murtii du'atti murteesse namicha sanatti. Namni sun amma asirratti wanni jiru Abiyyitu rashaninaan jedhe abaluutu rashaninaan jedhe wanni akka kanaan hojjetu. Impaayerummaatu mataa keessa jiraaf namni rashanamaa jira. Kanaafi hambaan impaayerummaa sun poolisiin nama rashanu amma yeroo darbee ijoolleen poolisii Oromiyaa hin rashannuudha manii rashanaman kaaseen ture. Dhiyeesseen ture ijoollee poolisii Oromiyaa ijoollee Oromoo hin rashannu jedhamanii rashanaman Gujii keessatti irraa dubbadhiin ture. Goototadha jarri kun. Karaa sirrii sammuun isaanii isaaniin ajajne waan ta'eef hin rashannuudha maniitu rashanaman. Makalaakiyaas haa ta'u, poolisiis haa ta'u, eenyus haa ta'u impaayeranna ajajatee kanaaf rashana wanni dhabu hin jiru. Itti gaafatamummaa nama jiraata jechuudha kanan. Kanaafi hambaan impaayeraa bal'aadha. Impaayerummaa bal'aadha. Isa kana hundeedhaan jigsuutu namarra jiraata. Ilaalcha kana, yaada kana, hambaa kana yoo hundeedhaan buqqisne malee mirgi hiree ofii murteeffachuu sabootaa hin jiraatu. Mirgi nama dhuunfaas hin jiraatu. Kanaafuu ilaalchi impaayerummaa mirga hiree ofii murteeffachuu sabootaatiin bilisummaa sabootaatiin gaafa bakka bu'eedha bilisummaa dhugaan jira jennee kan haasa'u.